Ashamaa jira jirtu nageenya isiniif haa baay'atu bulaa koo lafaaf iddoo jirtanitti arrame waa'ee aappii kanarraa waan tokko isiniin jechuu barbaada. Aappiin kun akkuma jedhamu kaameraa mana keessa yoo jiraate wanta adda baasee namatti argisiisuu danda'u yookiin sagalee wayii dhageessisuudha jedhama. Wanti kun kaameraa irratti qofa miti kan sagalee dhageessisu tarii ijoollee baay'een akka naatanii kaameraatu kilaasii keessan jira yookiin waan akkasii jettanii of hin cinqineefi yoo shittoon tokko tokkorree qadaan isaa maagineetii qabaate ni hiyya jechuudha. Wanti kun adda baafadhaa ilaalaa wanti sun kaameraa ta'uu dhabuusaa fi kaameraa ta'uusaa ilaalaa of hin dhiphisinaati. Kaameraatu jira jettanii uffata keessa yeroo jijjiirrattan yookiin yeroo shaaworii galtan akka of hin dhiphisneef jechuudha. Yoo wanti maagineetii qaburree jiraate sagalee dhageessisa jechuudha. Aappiin kun yeroo kaameraa argee qofa osoo hin taane sanaaf wanta maagineetii qabu sanarree yoo sodaattan iddoo ciisichaa keessanii yookiin shaaworii keessan keessaa baasuu dandeessu jechuudha. Yoo shakkitan wanta sana garuu inni maagineetirree yoo argeen hiyyaa shittoon ani amma irratti yaalee arge isinin argisiisa jechuudha. Mee tarii mana keessanii osoo jiraatu isinis irratti yaaduu dandeessu wanta ta'eefi amma mee kallattumaan aappii kana yaabanii ilaalu jechuudha. Ayyee amma lafa duwwaa irratti yaalaa jira. Omtuuna fuuldura hin jiru jechuudha. Akkuma argitan kana lakkoofsa lakkaa jira malee sagalee tokkoyyuu dhageessisaa hin jiru. Yoon gara shittootti deebisu meemmooyyuuti sagalee ni dhageessisu walumaan ilaalla jechuudha. Amma egaa iddoo sana geesseen jira. Qadaada shittoo sana biratti yeroo dhiyeessu sagalee akkasii dhageessisa jechuudha. Egaa akkuma argitan kana amma kan jiru iddoo kanarra shittoodha malee kaameraa miti. Argitan miti obbolaa koo akka inni akka kanatti sagalee kana sin dhageessisa jechuudha. Egaa mee amma aappii kana keessaa ba'ee kaameraadhaan immoo yuutii shittoon kun isa kam akka ta'e isinitti argisiisu isa kanadha jechuudha obbolaa kan koo isadha ilaalaa jirtan kanadha jechuudha.